wanni yaadataadha dhugumaan sitti himan yaadataan nagargaaree fi manaajara kiyya ta'ee fi nama Oromoo ta'ee fi miti yaadataa tuquun diliidha cubbuudha maaltu cubbuu godha seete mucaan kuni gwaan mucaa jokkuma ilma hiyyaatti waan ilaaluu fi xiqqoo aaraan nama dhagahama mucaan kuni qabsoota na kaleessan jalqabne yaadataan gaafa horii qarshii paawundii 1,000 baankii isaa keessaa hin qabnes yaadataan kanuma qabsoo godhu kan kanuma uummata Oromoo kana gargaaru kan yaadataan biyya Ingiliz refuujii kaampii irraa walitti guuranii hoggaa geessan ji'a 3 hin geenye ka'ee Oromoon tun eessa jirti jee manguddoo gaafatee xiqqaa gaafatee amala isaanii agarta walitti fidee ijoollee Baalee ijoollee Wallaggaa ijoollee Booranaa takka ijoollee Harargeen jiru mucaan dhugaan sitti hima walitti fidee jaaree fixee jaaramnee jennaan faranjiin ajaa'ibatti taatee Oromoon achi dura isaan dura hedduu ture beeka jaaramnee jennaan maal isinii goona sirbaa isinii finnaa jennaan voot godhan jedhan yeroo sanaan illee hin jiru yeroo san xiqqoo maqaan kiyya kuni wanni ture Michael Jackson Oromoo illee naan jechaa turani waan achi jaameefin sin jechu jira harki wallee irra xiqqoo wayyaadhaan hoggaa filadhaa jedhan namni na filatan achuma keessaa namni ol ka'eeti aboo Michael Jackson Oromoo nuti hiyyee maallaqa kanatti siin dhufu nama keessaa oluma ka'eeti harka baasee qamaruma kana telefoona isaanaa kannaa isin anaa gaafata kannaniif telefoona fudhate haloo ribaayeen ka'een beekoni mucaa xiqqaa akkanaatis hin seene immoo nama guddaan see haasawaa isaarra ati qabarii qamar Oromoo sani namni si jaalatu ka sagalee ta'e dhagahuu fedhu ka maallaqa hin qabne duu qabaa jedhe takkaa namni kana naan hin jenne I was shocked jechuma kanaan si jalqabe jechuma kanaan nu rifadhee I was shocked rifadheetiin akkaan itti jee hin beeku boru yeroo kanaa naa bilbili jeetu ban cufe maalumaan na mudate jee naa bilbili guyyaa guutuu tanumaan yaadaa oole namnummaan akkanaatu akkana naan jenne namni sagalee ta'e dhagahuu fedhu kasi jaalatu ka maallaqa hin qabne duu qabaa uumne akkanati yeruma sani bilbili guyyaa eeggateetuma yeruma sani bilbili maal jettaa naan jee guyyaa feetanii qabadhaan jeen nan dhufa bakka malee na dhahe nan dhufa waan qabnu maaree itti dhiisin jee waan maallaqa amma tiketa si ergina lakki tiketa sachumannaa kan ittan muradheetin dhufa beekaatiin hin dhaqe waan dhaqe qamar bakka malee isin hin ciisu jaaniini maallaqa hin qabne liqeeffatanii hoteela guddaa rizervi godhan nageessan hoteela dubbiin naa galte immoo ijoolleen tun anniin kafaladha yoo hin jees kaardii guddoon hin deema hoggaasa natti hin dhiisan shanxaa kiyyanaa fuudhaa booda ol deebina rizervi malee yoo kafaltan hin kafalle kotta nageessan manni nageessan mana xiqqaa qabbantisaatu dhukkee namarraa kaaftu achi ciciisan asuma keessaan isin hojii ciisan jeen yoon kijibe ijoolleen Baalee sanis ijoolleen Booranaa sanis ijoolleen Wallaggaa sanis natti raga ni caqasan ammaan tana leen argeettis wanni nin si ibsuu barbaadu mucaan kun achitti gandummaan beeku kutummaan beeku ijoollee walitti qabee akkas godhee jaaree an dhaqee sirbee mooraalli isaanii ol ka'ee halku lama fa'a itti deebinee sirbinee achirraa guddinni isaanii jalqabe hoggaa nagada seenuu fi qofaa nagadatti seenne ni jiran ijoollee sulultaa jira ijoollee Amboo jira ijoollee Wallaggaa jira ijoollee Harargee jira ijoollee Baalee jira tan hunda ifi hojii wal guddisee yoon kijibe bahanii haa dubbatanii takkaa dantaajee mucaan kun namatti hin dhiyaanne duuba wanni niin dheengadda achirratti argu takka yaadataan nama siyaasaatiimi saba jaalataadha waan qabu saba isaatiif qabaata siyaasaa offattan namni siyaasuma offachuudha waan hin jirre siyaasaan tottolfachuu jecha nama kana qabuun mana barnootaa ummata keenyaaf jaaruun mana haakimaa meeshaa galchanii bakkayyootti wanni godhuun jaaruun guddisuun
xiqqaa gargaaruun guddaa gargaaruun barataa gargaaruun artistoota gargaaruun du'aa keenya nuuf awwaaluun yoo faarsee bulaa namatti erguu taate jaarraa abbaa gadaaf faarsee bulamu galaasaa dilboof faarsee bulamu kanummaa wannummaan ati guun kanaa jiru kana hundaa'u waan inni godhu tana hunda kanaaf faarsee bulamu ar'aan tana sababii Kadiir Martuu qofaami xiqqaa guddaa artistoota naannoo hundaa Anis sochii keessa jira. yaadataan naasis gargaaree hunda gargaaraa jira hedduudha namni inni gargaaru wanni hin dubbanneef mucaan dubbachuun fedhu tanarraa waa takka illee hin barbaadu galataas hin barbaadu duuba galanni mucaa kanaa galanni yaadataadha faarsee bulaa ta'ee kana gaddeebi'e tanaafii reefu cibbuudha siin jaa mucaa kanatti wanni jechuudha ar'as boruus taanaan yaadataan namuma qabeenya isaatuu beekuun arkitee jirta wanni caammaa naxala da'asiin deema tuuttaan deema yoo silaa ganda biraa ta'e mucaa kana nama 15 kilaasha adda addaa qabatanii cinaa girjaanii eegan arkite muka jalan hojjetaa jaarsana fi dhimmaati dulloomtee jeeti boorsaa kiyyafaa qaba bakkuma namni keenyatti dadhabe mucaan kun achuma jira. Aniif ati isa taane yeroo lama sadii karaa waliin deemneerra. Yeroo darbee si yaadatte qobboo gaafa dhanneesi konkolaataa sana isaa keessaa namoota turan dudduuba warri taa'aa turan illee si'i ana haadha manaa Alii Birraa waan tokko Boorana tokko Arsiidha. Tokko Arsiidha dhugaa keetti. Iddoo adda addaa tokko Arsiidha dhugaa keetti. Yeroo illee bakka hoteela wayii illee deemnu illee ispeeshaalii godhee anaaf si'iin bakka guddaa nuu qabeetu abbaan maallaqaa isa bara. Abbaan maallaqaa isa. Garuu eessa bakka hin taane xiqqoo qabatanii. Bakka hin taane keessa. Bakka hin taane xiqqoo qabataa. Yeroo baay'ee irra deddeebi'ee wanti dubbadhuu fi hawaasi keenya baruu qabu.